Ijoollee dubaraa kana boroo isaanii kana immoo nan arga. Kanaafuu warra akkasii vaayirasii ijoollee durbaatti warra ta'an. Akkam jirtu? Wayii, nagaadha? Nagaa keessan. Akkamati? Xiqqoo isheen dhukkubee naan hin dhufi. Isaan furmaata isaa isinirraa baruu dhufe dooktarii. Maal taateeti? Gara ijaa kana xiqqoo lafa nan argu ijji. Ijatu lafa sin argu? Lafa Tole. nan argu. Garuu ijoollee dubaraa kana boroo isaanii kana immoo nan arga. Ahaa, ijoollee durbaa boroo isaanii ilaalu. Inni isaanii nan arga. Garuu lafa hin argu. Ahaa, maaliif isaan ilaaltati? Anuu Dhukkuba qabda jechuudhaati. Dhukkubuma isaanii ta'uu Amma rakkoon qabu ija keetiif ni kan ilaalu. Kanaasoo afaan keeti. Arraba kooti arraba kooti. Arraba keeti. Tole, ija kee caafii isaa kanarra guyyaatti marfee 5 fudhatta. Arraba kee immoo guyyaatti marfee 10 fudhatta. Maali? Guyyaa guyyaadhaan marfee 15. Maali dooktar? Eh? Maali? Kana jechuun maalidha beektaa? Kan ijoollee durbaa lafarraa xaragaa jiru.